abao o ellefi kafao himbarreena bartu oromoodha martu teepama mollite suquuf yaaluutite eeduudha galma godhuuf keeraa qalma shaggarii fi dirre dhabuu waan hin jirre ifannee bulchuu alagaan hin bulchuu biyya kan keenya oromiyaadha biyya kan keenya oromiyaadha gaafa duulaanu duulchisa waan galgala abbaa eeggatu yoo beekkatan guyyaan beekkatu goonni diinaan girree bu'a gaafa xiiqii sabaaf du'a gaafa roorro ilmi dhiiraa gaafa xiiqii ilmi dhiiraa namni oromoo taatee qawwee ormaa baattee si gaafata seenaan yoo saba kee waraante Mustafa Hussein ta'ii ofiin beeki waraana baattee uummataan eegi kadhoggoo soolee akeeka kaffaaloo miilatti dhabuu beeka abbaan gadaa beenuu bishaan mataa yaa'a dhaabata waliin laalaa sabaaf turreeka diddan oromoo manni lama beeka manneenidhaaf mana giraa deega hunda gala kun biyya ormaa keessa walitti qaba ta'ee wal keessa karrayyuu fi oboo maatii torba sabbuu eegii hulaa weerartuu orgobba diinagdee nu cabsu soodareerra masu hayyuu keenya hidhaa hin barbaannu cidhaa taaddeedhaa meedura amantiin hafuura waliin nyaannu didaa tokkummaa waa fidaa nadhii nyaannu gurra gabrummaa xumurra hin qabnu kulkulchuu alagaan